kana booda hirkoon hin dhufate ijannaan biddeen kee gombistaa finya hojii kee kuttaa balbala hojii kee cuftaa maal naan jedheera. Maal balleessee beeka hirkoon dhufuu isaantu maaltu badee beeka boos. Wantu kee qabaa hin qabuumi. Tiyya itti yaadi yoon taane balbala biddeen keetii cufaa jirta. Maaf na doorsistu boos haa cufamuka. Hirkoon qoosaan beeku yoo barbaade hafu haa cufamu. Alayyuu baay'ee na dhibee dhugaa. Baay'ee waan ajaa'ibeenaan. Baay'een jaalladhe. Isuma qola barreessee ijoollee durbaa asiin na qaban achiin na qaban asiin na qaban akka nutti isaanii. Komodaasii maaloo. Ila amma mataasaa mucaa durbaa tokko na rakkisaa jira. Maal kan koo bareedduudha. Kan koo bareedduudha maal gara biraa maal adda baladhaan immoo maal godha. Maallaa godha tokkoon gahaa baran. Lama maaltu jiraachisa jetteen. Baay'ee natti tolan isa dhugaa. Baay'ee. Atis barreessina qoluma ta'u barreessi. Hirko. Rakkoon hin furama rakkoon gaa'ela keeti. Hirko. Bodaa sa'i. Sanumatu qoy gidduudha. Sanumatu asii suuraa kana naan jedhu gidduutti booddee kaana. Hirko. Siin bilbilaa booddee anu deebise. Qoluma qofaa barreessati jaalalli nama lama mataara si dhangalaa. Hirko. Cufii. Bilbilcha cufii barreessii yaada siin kennaa nu rakkina qabu. Qoluma sana irratti dudduubaa yaada siin kennaa hirkoo biyyaatiin illee waan ajaa'ibaa ta'e jalatti siin kenna. Hirko. Hirko. Suuraa kaana dhaliila rakkisu maddanaati. Jabaadhaa sinisee karaa barreessina namni tokko barreessee hin ga'u aartii kana. Haa ta'u. Jedhi gaa siin bilbilaa'ee. Jedhi gaa. Qola isaa natti ergii garuu. Haa ta'u. Dhageessu waan asuuf nu qabna siin jedhamti. Maaf na tuffattaati. Asiin haasaa ture maalas tuffadhe maasin tuffanne. Amma yoo dhufee maaliin godhaqa. Maaltu dhufas? Maaltu dhufu? Boosii koodha. Boosii kootii. Maariyaa dhufu rakkoo maalii qaba? Kana booda akka durii miti. Eenyu? Haalli jiru jijjiirameera hirko. Maaltu jijjiiramare maal laga shanaa? Alaa hirko. Kana booda dhufuu hin qabdu. Asmoo? Yoom sanbata guddaarra? Yeroo hundumayyuu dhufuu hin qabdu kana booda. Akkan hojii kana dhabuun barbaadda? Akka rakkan hin barbaadda? Maal rakkootu jira? Rakkootu jira. Sakkasii miti? Irra qabdee dhukaasuu dandeenya rakkoo jira taanaan natti himata. Inqoosin hirko. Rakkoos akkasiitu hin taane maasitti fakkaate kana booda dhufuu hin qabdu. Asmoo? Boosiin koo kana booda hirkoon akka hin dhufne naan jedheera. Maal waan ta'e? Na dhaggeeffadhu kaa. Maal waan ta'eef hin jedhe? Inni eenyudha? Inni boosii kan koo miti. Ani ofii koon of gaggeessee jiraadha. Jireenya biyya lafaa kana ofii koon immoo achaa. Anaaf immoo boosii dhakaa hirkoo. Anaaf immoo gaggeessaa koodha. Ahaa. Si galamti? Ilaalli hirkoo. Jaalala koo gidduu dhaabate? Na dhaggeeffadhu hirkoo maalii? Kana booda hirkoon hin dhufate ijannaan biddeen kee gombistaa finya hojii kee kuttaa balbala hojii kee cuftaa maal naan jedheera. Ani immoo balbala hojii koos akka cufamuun barbaadu biddeen hojii koos akka cituun barbaadu balbala hojii koo cufuun barbaadu ani hirkoo. Cufamu siin banan iyyuu cufamu waan gadi fiduu ilaalaa inuman sii banan immoo. Ati kan kee iyyuu hin banne hirkoo. Balbala hojii kam keetii iyyuu hin banneti. Tuusi amanuu. Namni natti amanu si hedheetuu yaaduu danda'een banadhu balbala hojii koo anis. Akka ormaatti yaadutti taate. Maaf akkas jette? Maaf nan hubattooti? Lakkiin dogoggorre ormanatti taate ormanatti taate. Madaakootti na waraana. Isa dhugaa. Namni na amanu si hedhee yaadatu. Inqoosin hirko. Hojii kana dhabneen kan rakkatu lamanuma keenyadha. Maal rakkanna nuti jedhe inni boosii keeti malee kan koomite yoo dhufee asitti maal goone nun dhimmaa kan dhufa yeroo hundumaan dhufee as. Anaaf boosiidha hirko. Jaalalaaf osoo hin taane ani dhimmaa kan dhufaan jedhee mas dhimmaaf dhufee man deebi'a. Isa barbaadeen dhufa iyyuu miti. Isa maal harkisees. Isaan maajjinaa seen ba'a. Maarree isa bira deemi kana bira maal hojii dhufta? Meesuma bira dhufa garuu sitti goree dhageen yeroo deebi'u immoo sitti goree man dhaga. Akkasii? Amma duukee dhiisiitii bahin dhufaati. Anaan gadi beektaa? Kana booda dhimma keenya irratti xumurra hirkoo hojii kana dhabnaan lamman keenya rakkatamaaf siin galuusi. Biiroo keessaa ganna baasaa hirtadhee fudhadhu onnee kee keessaa akka waan itti ganna baasaa hirtu tan fudhadha. Na hubachuun amma kanatti cimaa hirku. Bahuu onnee kee keessa. Mi'a konaa gadi nan ba'a.
Ndiko keessa mi'a qabda. Namba ani rakkina qabu. Isanni si ajaje fudhattee aan hanga namaafte miti ati. Ta'uu isaati hirkoo. Aha. Kana booddee dhufee sin argu kaani bakki mattola garaka. Ta'uu isaati. Fedha namichaa eegnaa jechuudha naafati. Ta'uu isaati. Nu gidduu dhaabbatee amma namichichi dhufee nu gidduu dhaabbatee akkas. Ta'uu isaati hirkoo. Amma yoo rakka nufu jechuudha areera maddan. Ta'uu isaati hirkoo. Amma tu bilbilli kee cufaa ta'ee ani immoo dhiira biraa wajjin jirtii faayidee si shakkeessa keessi koo na dhiphatee onneen koo na madaa'ee kaleen koo na jeeqame karaarra loluufis immoo nama dubbisee as dhufee noo si argaa bokkaan immoo roobaa jira yoo ta'e faa rakkadhee mallee dibaabee namarraa fudhadhee deemee dhufee asitti si arguu hin danda'u jechuudha. Ayyee hin dandeessu. Galatoom. Rakkoon qabu. Isa wajjin mari'attanii akkasuma gootanii rakkina qabu. Iddoo biraatti ol agarra rakkina qabu. Nan baare. Bayi hirkoo. Bahu? Ayyee bayi. Siis dhiisee man ba'a jechuudha. Nakkisii wajjin an ba'a. Kottu kasan. Haasaa. Ofumaan haasaa olii. Lafuma duwwaattan haasaa ture. Jedhi gaa. Jedhe. Maal goon harka wal qabnee si dhiiseen ba'aa rooti. Jedhi booddee ol agarra. Imbaatu hirku. Deebitee teessaayi. Beera. Baali. Sammuun na keessaa beemtuun hin beekne jedhime.